Yaa Rabbi sii sagadee wotu wal keessa badee waa jedhaamee badadee jedha. Isarraa naanseeti Rabbiin adaa guddamaa nu baase waan muddamaa gaafa guyyaa roobii rooba malee gigissee gara galtuu wallaaltee wal keessa fiidde tisseen mana citaa firfirsee waajjira keenna jisse. Yoo gariin ciisu fooqii, yoo gariin taa'u kiraa, yoo gariin nyaatu xibsii, yoo gariin nyaatu jiraa. Uneetaa keenna maroo Rabbi nu faana jira muka iddaan buqqisee gallaale baala ciraay. Mana barumsaallee mana hidhaa godhanii namni dharaan hidhame hennaa taa'ee boo'u. Ayiskuulii diigee bade manneen gugurdaa yoo ufargaan dhoo'u. Garii caafii luqqisee, garii muluu kuffisee, garii naxaa dhiisee jammaree beefoo'u. Wallaa jechuun faashinii sheekota beeka kanaa. Yaadadha rakkoon qabu. Wallaa jechuun faashinii sheekota beeka kana jedhu. Sheekota beeka kanaa gariin dharaan kakatee, gariin dharaan nagadee, muddamarraa kaka'e namni kopheen sagade xiyyaara se'a namni yoo qorqoorroo hafarsu hennaa lafaa jabaa oromummaa himatee nama karaan dabarsu wanti jiraa yaa'ee lafa hafee katamaan dadhabaa meeqa jira daa'imman meeqa jira achi badee gatamaan ummataaf dhiise malee wotu galaafatama heeban ayyaana qabaa tokko namaan miine yaboo nurraa deema aduun odoon dhiine. Eenyuun jetta amma waan tan jara babarru. Eeshi itti fufa itti fufa. Yaboo Namni nurraa baroo deema. fiigee haxirallee diigee masgiida duude kopheen hujii rabbiin argitu jara nu keessa soqee woma addaan nu baya haga birraan bari'uuf anqara eessa argee jawwee xaraa ari'u lafa dhiyaaf deemte hin beekan waan bari'uun. Maashaallah. Maatiin barumsa dhabee akka biyyaan baane manni barumsaa illee mana hidhaan taane amma ga'ee dhiisaa hin ijaarraa yaanee waggaa guutuu cufanii maqaa koroonaati manni barumsaa illee kaambii waraanaati qeerroo maddiige jettu hujii olaanaati nama nan beenne jira abbaa amaanaati. Jawaarii yoo hidhanii jawaarri maa dhumataa wanti raajii nat ta'e jarri surree babarruu nama naxaa tumanii biyya nawaa hubata. Anummaan eenyu iyyaa ilmaalleetiin hiine bade soddaadhan gabayaa yoo bayanii biyya fixxee naasuun tokkocha yoo qabanii nama saddeettu tumaa tokko irraan baasu yaboo abeeti jennaa hin danda'a kaasuu. Ajaa'iba qabdan isin hunduu. Itti yaada. Yaboo dhugaa dubbadhaa hin deemina dagalee haa caaluunuu hin du'e lubbuu asiin gabbaati asiin ol baati malee gaafuu dhaqaa tumanii ummata gooba calee arsiin irraa baqatee dorrobaan raasa dhalee nama garii filanii isaappaa dargi'ii nama nu nyaate kalee heeba waliin hin turre barana maaltu galee nama garaan gubate akka kaambii maqalee. Eeshi. Nama muluu cabsanii harki bahee daakuu namuu waliin oodaa didee waliin qaaquu nama cinaachi cabee du'uun geenne shaaquun kanamaa maal dabala nurra lolee waaquu abbaa afaan qabanii afaan cuqqaale barrii akka aadaa keennaa safuu qabdi shamarrii durba namaa guuraa sagaagalaatti jarrii. Tokkochi waa dubbannaan shanee jedhaa ari'u lafa dhiyaaf deemte hin beekan waan bari'uun. Qabsoon dargii kuffisee Tigiraa keessa darraa jara surree babarruu. Gaafuu dhaqaa dhufe. Saartuu. Kasaarsuun oolan dharraa dhugaa irraa yaa'anii kasaarsuun oolan dharraa jara surree babarruu eentu dhoorga namarraa. Biyya eeguuf dhufanii maa dhugarree haraqee achii ba'aa gilliidaa nama mataan baqaqee. Mee yaadadhaa kaafee jira. Ee kaafetu jira yaadataarraa. Baga nu qaabatanii haga du'aaf laafne diqqoma waa dubbadhaa keennee jirraa xaafnee nama kiraaf deemu lubbuu isaan daafne gariin hin booya silaa odoo seenaa kaafne barsiisaa mootummaa ilma tenaa hoonfaroo ija keessaan baafne qeerroo gabaa buunaan mataa gogaan haanne ka ufiituun haanne nama Oromoo ajjeese kana waliin nyaanne amma nurraa kaasaa ji'a jahaa baanne Jawaar immaan galeera akka badaa yaanne Haacaaluunuu dubbate Finfinneen teenna duruu arat kiiloo aanne. Maashaallah. San tahay. Kooy tokko ka shamizii gaafa uffisan maal jettan? Shamisii boora kana nuu fidanii geexiif isa bichaa uffannaa duraa waliin hin turre Lammaaf Jawaar meetii maaltu addaan baase fottoquun oolu biraa munni bubbeen raase horaa bulaa galatoomaa. Galatoomaa ayyee. Maqaan kiyya Tashitaa Wayyeessoo jedhama magaalaa Laaqichaa irraa. Galatoomaa. Kan irraa buqqisan kun amma shamisii suuraa eenyu irra kaasanii fidan shamisii boora? Suuraa Abiyyi bichaa Lammaaf Jawaariin hin argine jechuudha. Irraa dhabee jennaani. Uffachoo. Uummanni naannoo kanaa Jawaariin baay'ee yaadee jira. Akka badaa inni hidhameera jedhanii haga ammaa hin argine waan ta'eef hin beekne. Rabbi isaa baasu jenna. Rabbi Galatooma. isaa haa baasu. Dur isin dheessantu dheessuu jammare ka jedhu tokkollee akka waan isin jettanii jedhanii haasanii mee akkami wanti kun? Ka duraan dheessantu dheessuu jammare jettanii yoo dubbattan dhageenya. Eega siraan awwalee jaratti dheessattu dheessuu jammareen illee hin jiraayu. Ayyee galatooma baay'ee galatooma.